Ageessanii waa'ee roozaa irratti uummanni wal fixuu jira. Namoonni tokko maal jedhanii tokkollee koomentii jalatti naa barreessitee jirta. Sa'aadaan maal si gootee maalidha jettu osoo viidiyoo dhaggeeffatiin koomentiin barreessina abadan. Koomentiin keessa namatti hafu wayya dhugaa rabbi osuma hubatiin koomentii tak hin barreessina koomentii dhugaa rabbi isinitti. Ani maal jedhe kaleessa roozaanii wanti sa'aadaanii bakka roozaa deemuu hin qabdu maaliifi bakka roozaan jirtu hin beektu siniin jedhe garuu mucayyoon tokko utuma wanti dhaggeeffatiin osuma viidiyoo dhaggeeffatii yaada ishee kennatti erti okee rakkoon qaba akkuma namaa galitti yaada kennatu garuu viidiyoo dhaggeeffattan malee yaada kennina yoo viidiyoo dhaggeeffachuuf yeroo abdanii dhiisaa malee yaada hin taaneen kennatiidha jechuudha. Okee namoonni baay'ee maal jechaa oolanii viidiyoo isaanii nan qaba. Viidiyoo isaanii fidee jira. Kijibaadha roozaan hin banne piraankiidha jechuu jiran dhugaa dubbachuu fi piraankiin jaarsaaf jaartii piraankii godhamu hin jiru abadan kanan goyoomina warri piraankii jettan jaarsaaf jaartiin piraankii gochuu hin danda'amu abadan kana jala muraa beeka warri piraankii jettan isin warri sammuun keessan garanitti akka hin yaadu hin beekan dhugaa dubbachuuf. Namoonni baay'een keessan immoo sa'aadaatti duuluu jirtani. Sa'aadaatti duuluu jirtanii maal jedhan isiniif fakkaate laayivii TikTok irratti sa'aadaan akka roozaan hin banne otoo beektu akkasuma jettee sa'aadaan waan hundaa keessaa harka qabdi jettanii waa hedduu odeessuu jirtan. Sa'aadaa kanarraa gadi bu'amee rabbi sodaadhaati dhugaa rabbi maal sin goote yeroo jalqaba roozaan kun baddellee namni roozaan badde yaa Oromoo roozaan nu jalaa badde namni jedhe jalqaba irratti isheedha. Dhugaa rabbi isinitti man isheedha. Kanaafuu mee maal sin goote itti duuluu jirtamme bakka roozaan badde isin warra uummata warra bira jiru moo maatii warra bira jiru moo isin warra halaala jiru warra biyya arabaa jiru warra biyya hambaa jirutu akka isheen hin banne beekame warra hin banne jettanii fidaaka. Warri roozaan hin banne jechuu jirtanii nuu fidaa ka okee nuti ko akka isheen nuuftu barbaanna fidaa dhugaa rabbi fidaati nutti agarsiisa argin banne ta'e hin banne nuti hin amannu nama amannu amne jettaniimi fidaa dhugaa rabbi tokkoffaa kaleessa maal jedha ani biyya roozaati waan ta'eef roozaan hin beeka roozaan jirti je okee obboleessa kiyya argi biyya isaanii taate fidi kan nu dhiphisiin nama dhiphisiinaa fidaa nama baay'ee hibbata. Nama baay'eetu nama waa'ee miidiyaa hin beekne jira. Nama baay'ee bu'aa waa'ee roozaa. Dhugaa rabbi ijoollee baay'eetu kushina arabaa keessa dhaabbatee mimmaa ishee cuunfaa jira. Maaliif ijoollee gorsa roozaa bartee jira. Ijoollee haasoo roozaa bartee jira. Ijoollee roozaa barattee jira. Waan baay'ee jira. Kanaaf fidaa kan warri jirti jettan. Fidaa. Dhugaa rabbi fidaa. Bakka isheen jirtu beektuumi. Bakka isheen jirtu agartanii tuumi okee nuu fidaa nun burjaajessiinaa ka okee beektu taatanii mee nama ajaa'ibdan dhugaa rabbi isinitti nama ajaa'ibdan uummanni akka malee nama ajaa'iban dhugaa rabbi hin banne ka jettan afaanii baafattanii hin qaanfattanii yumaayyuu abbaa ishee arrabsuu jiran abbaa roozaa jechuudha. Maal taatanii beekoy maal argitaniitu nama arrabsuutti fiigdan abbichiyyuu yuutuubaraa abbichiyyuu maaliyaa abbichi innaa lillaahi maal taatanii meeqoy maal taatan dhugaa rabbi ani kanan jedhu akkuma afaan keessan akkanatti danda'e nama guddaatti akkanatti deddeebisuu jirtamme abbaa ishee yuutuubare paaswoordiin na harka jiraan jenne inni gaafuma dura viidiyoo roozaa gadhiise paaswoordiin na harka jiraa siniin jedhe moo siniin hin jenne isinoo abbichayyuun amannu abbichiyyuu maaliidha jettu eenyuun amanture kan maatiin amanne kan maatiin intalli keenya badde jedhan kan hin amanne eenyu akka yoo isinitti amantu qoy eenyurraa amantu abbaan manaa eeggadda laayivii irra dhufee hin badde jedhan yaani garuu biyya ormaa jedhan abbaan manaa maaf akkas jedha itti namammoo maaf akkas jedha yeroo duraa immoo isinumatu abbaan manaa gadi ba'ee iyyachuu qabaa jettan. Amma immoo deebistanii inni himatee jennaan immoo maaf akkas jedha niitiin isa jirti fidaa ka okee erga jiraatte fidaa dhugaa rabbi nuti nama jiraachuu barbaanna malee nuti ko roozaa yoo jiraatte nu fayyaddi nu gorsiti waan hundaan dhugaa rabbi
فيديو شقفني بشندنا واحد دوت النقرصات روزا عندهم يوتيوبي أكمل تك جبانة وجن روزا النقرصات ربي يوتيوبي مال أكتة يوتيوبي أكمل تك هجتهم فيديو سجلت تبى روزا نت واحد دو شرا برنا يوجرات كنافو أكلوا ما البوتال تاني كيجبا أزرتي فيدا ergi maatiin hin kijibata isin fidaa bakka warri miidiyaa isi warri laayivii tiktookii inumaa intalli wayii tokko dhugaa rabbi suuraa isheellee gadi buufadheera boru ni maxxansa suuraa ishee akka dubartiitti miti akka dhiiraatti dubbatti eessatti baddeen talon maalii taateen talon hin jirti ati dubartii miti sirrallee boru waan sirra ga'uun beeku tokko ukkaamse si fudhatee badasillee dhugaa rabbi qooya anamma wanti na dhibe maala beektu ookee sa'aadaa amanuu haa dhiifnu abbaa roozaa amanuu haa dhiifnu jaarsaaf jaartii ukkuba sukkaaraa qabanii akkamitti amanuu dadhabdamee akka roozaan badde ani guyyaa uma sana garaan kiyya onneen kiyya lamatti bakna jedhu dhugaa rabbi guyyaa uma sana bu'aa buleen gaafa keessaafu jaartii akkoo ishee argi imimmaa miti dhiiga boo'e jechuuf na dandeessisa dhugaa rabbi isinitti himan dhuguma rabbi imimmaa miti dhiiga boo'e jaartii guddoo bar waanummaa maal seetanii qoy tarii abbaa roozaa shakkuu dandeessanii ookee jaarsaaf jaartii akkamiin shakkuu dhabdan dhugaa rabbii mee rabbumaa sodaadhaa dhugaa rabbii kanaaf waan hin beekne laaqina warri sa'aadaa rabsitanis bu'aa irraa maal sin gootime jireenya ofii jiraachaa jirti na gargaaraa siniin hin jenne akka nama tokkotti immoo hiriyyaan ishee jalaa baddee jennaan baddee hiriyyaan kee jettee sinitti batte akka uummata waliin nyaattee ugdee roozaa barbaaduu isii zimjidhee taa'uu sanaan kunii wayyaa dhugaa rabbi sitti namoonni jaarsaaf jaartii sana amanuu dadhabdanii otuma namni sin biratti du'een amantani ani gaafasuma amane dhugaa rabbi jechuun gaafa abbaa roozaallee gaafa mata duree jalqaba argellee baay'ee rifadhee roozaan duuteef jirtiin beektu mata duree jedhu sana gaafa arge akka malee rifadhee akka malee wayni akkatti guyyaa sana rifadhe guyyaa obboleessi koo du'e tokko bicha akkatti rifadhe yoo dhuguma rabbi isinitti mata duree arge guyyaa gaafa sanaa bicha akkatti rifadhe gaafa lammaffaa immoo yoom rifadhe gaafa akkoon ishee kufte maaliifi dhiibbaa dhiigaa qabdi jechaa waan dhaga'uuf roozaa yeroo hedduu yeroo daawwaltu akkoon kiyya dhiibbaa dhiigaa qabdi hin dandeessu cinqii hin dandeessu jetti an guyyaa sana jaartiin sun waan achitti kuftee hafte wayi natti fakkaatte dhugaa rabbii kanaaf utuma walii isaan bariin hin kijibdi hin banne maaliin taaneen jedhiina dura walii isa baafadhaa maal ariifattani qoy adda baafadhaa dursa bakka eessa ariifattani qoy isheenuu jirtii hin jiraanne amma ta'u bormoo miidhamtuun ishee as baate mee akkam gootanii warri har afaanii fi akkatti afaanii finyaaniin dubbattan kun gaafa ishee waa tokko yookaan miidhaa wayii godhattee as baate yookaan immoo as hin bahin yoo achuma nafte mee akkam ta'uuf jirtan afaan oromoo dubbattu hundaafuu oromoo masiniin jenne oromootti sin lakkoofna dhugaa rabbi afaan namaa dubbachaa afaan keenya dubbachaa waan hin taane naasiina yoo feetan afaan biraatiin haasaa dhugaa rabbi inde nama bade jedhee jaarsaaf jaartiin kufee ba'u hin benne kijiba hin bennetti afaan wanta dhiiraaf dubartiin dhugaa rabbi akkamitti jaarsaaf jaartiin amantaan koo yeroo isaan kufan yeroo akkoon ishee kuftuudha amantanii inde akkanan amanne akkamitti amanuu darreesse reeffa finnee simbira keenyuure hinumaa qoy warri biyya eessoo warri biyya arabaa biyya alaa eessa jirtan kun maatti beektume waa'ee biyyaa baddeen banne maatti beektume amma qo'anoo waan hin taane maatti beektume lookshinii qabdu keemaraa irra keessaniittu maali beektume dhugaa rabbi isinii jedhaale akkuma isa waa'ee biyyaa beekuu tokko as teessanii lakkisheen hin banne hin fiddoore hin banne nama ajaa'ibdan dhugaa rabbi waliif hin eegdani waliif hin boossani waliin barbaadan osoo isheen waa takka taate rabbiin iyyuu homaa isheen godhiin malee amma ta'u isheen duute yookaan waa takka taate jettanii jedhanii as baasanii bor miidiyaa keessa ittiin guddifachuu isinuma caala dhuguma ishee isinitti warruma har'a hin banne roozaan jirti jee alba'u kanatu borummoo ol bahee wayyoo ta'u barbaadamteetti ta'e wayyoo ta'u akkas taateetti ta'e wayyoo ta'u akkas goonii irraa fite jechuu isinuma caalan kijibina warruma amma iyyuu kana caala
warruma amma jaarsaaf jaartiin hin kijibdu jookon hin qaanfattanii qoy haadha kee abbaa keetii bar kun warra guddaa bar roozaa arrabsuu dandeessan okay roozaan qixa keessanii hiriyaa keessan sa'aadaa illee akkasuma hiriyaa keessan arrabsuu dandeessan abbaa isheen qaanfattanii abbaan ishee hiriyaa keessanii qoy hiriyaa abbaa keessanii hiriyaa hakayyuu keessanii bar okay jaarsaaf jaartii hin qaanfattanii an viidiyoo isinii bira dhugaa rabbii warra jaarsaaf jaartiif abbaa ishee arrabsu dhugaa rabbii hin qaba viidiyoo isaanii waraabe maal taatanii qoy sambuun lakkisiin hin jiru bu'aa jaarsaaf jaartii irraa bakka yoo feetan arrabsa roozaa arrabsuu dandeessan sa'aada arrabsuu dandeessan maatii irraa bu'aa garuu ajaa'iba qabdan uummata safuu wallaale dhugaa rabbii isinitti ruuziin safuu isin gachisiisee jiru dhugaa rabbii safuu gattanii jirtan guyyaa du'a keessaniin beeytanii lubbuu namaatti hin qoosina jaalatteen banne isheenis akkuma kee kaleessa miidiyaa fayyadamti ture akkuma tarra'iitu kana isheenillee miidiyaa